Maal jechuudha taayee danda'a. Ani Roozaattiin hinaafne attamittiin itu Saayidootti heerumtiin jedhe malee baay'ee tokko nagarrame. Roozaadhumayyuu natti hin fakkaanne nama biraa wayii natti fakkaatte. Otoo an goddaamee jiru na agartu attamittiin itu Saayidootti heerumtii giraana gabba'ee mucayyoon immoo kaleessa giddiidhaan qabee fidee haasofsiise Saayidoonii. Anis immoo beekaatan shawwadee sokkee kanaaf viidiyoon irratti dalaganii Sumayyaan ni naafte maaliif naan jettu koomentii jala deemtanii koomentii keessan argee jira. Wanta ni naafeef iyyuu ani hin qabu, inaaffaa tokkoyyuu hin qabu. Mucayyoon amalli ishee bareedduudha, mucayyoon cawwaadha, mucayyoon wajjin nyaanne wajjin dhunne irra waan ta'eef akkasiin goddaamtu hin barbaadu. Akkasiin miidhamtu hin barbaadu. Saayidoon baay'ee nama gaarii miti. Saayidoon nama dhalaa jala fiiguudha. Kanaaf jedheetanii guyyaa tokko wajjin nyaanne wajjin dhunne irra jedheetanii mucayyoo gorse malee Saayidoon fuudhee dhiisee maallaqa galchee waan na galchu tokkoyyuu hin qabu. Waan inni itti naafe tokkoyyuu hin qabu itti. Hidhii mucuurtee akka tokko taate yerootti Saayidoon haasa'u Saayidoo kan akka badaa tuffattee itti aartee itti gubattee jirti egaa. Malee ani naaffaa waa tokkoyyuu hin qabu. Maalirraan naafagaa maal isaaniirraan naafagaa anatu jibbee dhiisee isatu na barbaade jennaan anatu jibbee dhiisee waa'ee isaaniiyyuu tuffadhee dhiiseen jiraanii waa'ee isaaniiyyuu kaasaan jiru. Ji'a tokko muluu maqaa isaanii dha'uu dhiisee isaanis irraanfadhee isaanis dagadhee amma immoo achi addeebi'anii isaan maqaa kodhadhaanii waa'ee koorraa malee ana aarsuurraa malee hin dubbatanii. Kanaafan viidiyoo irratti deddeebisaa jira malee ani viidiyoo iyyuu irratti hin deebisu. Tuffadheen isaan dhiisee tuffadheen isa dhiisee ani jala deemus dhiiseera. Saayidoo isa tammallee na jala deemaa jira malee moo akkami zargii godhateellee ana shisees immoo fuuchuu barbaadeetti achirrattoo yaaddee jirta Sumayyaa. Zargii kana barbaadde natti fakkaata. Indagana akka zargiin sii godhamu barbaadde natti fakkaata Sumayyaa waa malee miti. Zargina godhatee na fuuchuu barbaade lamman keenya itti. Lamman keessan hin fuudha rakkoo maalii qaba? Ati tolee jedhii deebiif lamman keessan hin fuudha. Malee mucayyoo akka badaan jaalladha jette mucayyoon baay'ee tokko amalli ishee bareedduudha. Amma garuu dhugaa akka isheen itti Saayidoo goyyoomseetu akka isheen tole jettu godhe malee mucaan Saayidootti hin heerumtu nama Saayidootti heerumtu miti. Bakka amalli ishee tasgabbuuftu wayiiti mucayyoon. Amma immoo Saayidootu goyyoomse, Saayidootu sossobeetu akka fuudhu gochaa jira malee mucayyoon nama heerumtu miti. Nama tasgabbuuftu amalli ishee bareedduudha itti isa hin beekna nuti malee innis hin koomentii jala deemtanii inaaftu Sumayyaan inaaftuudha naan jettan. Maaliifan inaafa maaltu na inaafsise? Waan inni inaafu tokkoyyuu hin qabu jechuun namni kaleessa tokko wajjin nyaanne wajjin dhunne maaliif miidhamaa, maaliif godda'amaa, maaliif rakkataa osoo beektu maaliiftu akkas taatii jedheetan naqee gorse malee kan hin shawwadee ba'eef immoo Saayidoo natti waamti dhugaadha. Kan hin goyyoomsee waameefis immoo sobee meeshaan kee addana jira jedhe dhuguma meeshaan see hin jira na biraa mana namaan kaa'ee fi dhuguma meeshaan see shaanxaan see dhufee jira. Garuu Saayidoo fiddee dhufti jedheetanii nama kan biraa dawwalchiise. Akkasiin Saayidoo fiddee hin dhufne akkan qobaatti gorsuufanii qofaatti waan madhe malee ani mucayyoo jibbaan qabu. Dhugaa Rabbi baay'een jaalladha. Baay'ee tokkoon ishee kabaja ulfina namaa kennuu beetti, kabaja namaa kennuu beetti mucayyoon. Mucayyoo amala qabeettiidha. Gaafa mucayyoon amala qabeettiin akkasii immoo waxxee nama dabaattee heerumtu na gaddisiisa. Kaleessa dheengaddoo harkaa nyaadhee dhugeera. Har'a maaliif yerootti isheen jallinatti yerootti isheen waan badiitti kufaa jirtu hin gorsu jedheetan naqee gorse malee wallaahi naaffaan qabu. Maaltu na isnaafsisee yoo ta'u barbaade kanaan duratti hin deebi'uu jettee asofte gaa Sumayyaan keessanii akkuma viidiyoo dhageessanii inaaffaa miti jette. Inaaffaa miti inaaffaa dhugaa gixximmi inaaffaa
Otuu hinaafuu baattee maaluma gochuu dandeettaa softi. Hin beektu mucayyoon nama ta'uuf nama hin taane hin beektu. Roozaa miti nuyyuu asiichi ilaallee fi beennaa fi dhugaa rabbii. Mucaan dhalaatitti maraata malee isaa dhalaatti maraatu wayyoo abaluun jaalladhe ani du'ee ani maraadhee abaluun na fuusisaa jedhee takka miidiyaarra ba'ee boo'ee jira. Takka miidiyaarratti ba'ee dubbatee boo'ee jira. Ani jaalladhe abaluu du'e jedhee otoo jaartii qabu hin boonye. Dhaltuutu maallaqaa jettee duukaa fiddee jechuudha hundi keessan hin beektu. Malee Roozaanis viidiyoo gadhiistee jirta lammoo. Otuu naasoo viidiyoo gadhiifte Roozaanii deemee naqee laala kana gadhiisee. Kanaaf jennaani Sumayyaan egaa baay'ee aartee jirti. Viidiyoo isaanii murtee fiddee kan isheen irraa dubbachaa jirtu. Viidiyoo isaanii gadhiisanidha kan ishee fiddee riyaakshinii goote. Akkasiin hidhii gootu nagarre hidhii mucoorti. Hidhii gartokkoti yeroo Sa'iidoon haasa'u. Silaa maariif Roozaa keenya lafa quruphisa. Miila qullaa deemee ni caammaa baafate. Amaariif kootiif amaariif isee tokko maal goonaree rabbumaan nu jallisee afaan kana waan goonu hin qabnu. Malee jechuudhaan akka mataa kiyyaatti inaafuu baattee Sa'iidoon nama jabaadha, nama cimaadha. Nama jaartii meeqa afur fuudhee arfanseeyyuu jiraachifachuu danda'uudha jechuudha. Kanaaf jennaani Roozaan dhiisuu hin qabdu. Gonkumaayyuu dhiisuu hin qabdu. Waan tokko waan jallate hin qabu. Sa'iidoon dhugaa rabbii namatu shamarratti isa jallise malee inni waan jallate tokkollee hin qabu jechuudha. Kanaafiyyuu dirqama fuuchuu qabaa jechuudha Roozaa. Wallaahi walirraa deemu. Fuuchuu qaba. Isheen gammachuu qabdi. Gammachuu addaa dhugaa rabbiin isiniin jedha. Sa'iidoo kana durumaan hawwitee rabbiin itti fidee itti gaxxame natti fakkaata malee jechuudha. Wayyoo Sa'iidootti neerumaa jettee kaleessa argitanitti jirti. Viidiyoo isheen qofaa gadhiistee hundi keessanii argitaniitu viidiyoo dhugaa rabbii hedduu tokko gammaddee gammachuun see gammachuu addaati jechuudha. Dhugaa rabbii isheen gammaddee gammachuu qabaattee jennaan maali nutis gammachuu see barbaanna dhugaa rabbii. Isheen dhumti firii mataatee mucaan kun yeroo hundumaa boosii yeroo hundumaa maal jetti yeroo hundumaa rakkatti. Mee isheen gammachuudhaan firii taatee haa jiraattu dhugaa rabbii. Kana bakka maalaa kanaafiyyuu jennaani. Amala Sa'iidoommoo hin sirreeffatti wanni badaa ta'es hin sirreeffatti dubartii jabduun dhiiran jabeeffatti bar dhugaa kan dhiira jabeef godhe dhiira qabu dubartiidha. Yoo dubartiin dhiira gadhiiste innillee gadhiifamaa jechuudha. Kanaaf jennaani nuti kan barbaannu Sa'iidoo fi Roozaa wal fuudhuudha tokko ta'uu isaaniiti. Dhugaa rabbii ishee cabarbartee Sa'iidoo jaalladhaa kanan ta'a maareedha jechuu jala fiiguu dhiisee bakka kana jala fiiguu kana jala tasgabbaa'ee taa'u warroota isa jala fiiganii akka tokko ta'anillee ofirraa fageessu. Sa'iidoon dhugaa rabbii gadheen nama balleessite waan ta'eef akka dubbii biraatti hin finne ani kanama barbaada akka jette Sumayyaan ani Roozaa biran deema.